Ati mucaa guyyaa sammaa qabdee ta'e isaaniin jee haa Ani qabe ismaan irratti. Isaan irra didee. Isa akkamis irra dideenni? Eh? Qabsiisuun isin hin dhimne haa dhaamsuun duuba akkami fitinaa jira kana fidde? Ani hin beeku. Eh? Ati mucaa maa gadi hin dhiisin hogguus maa qabdee ta'e isaan? Mucaa kamii? Hanga walitti haftan kana haa. Maa qabdee ta'e isin fitinaa jira kana fidde? Eh? Anaa miti. Isaa duuba ati sanyii sareedhaan taane dawaa isaa saree goonee kun ammoo mucaan kaan maraatee jira. Amma ati yaa mucaa kaan ibsi kana ni. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu, baga jiraattan jecha deebina dhumna kun hundi keessan oqa bakka jirtunitti nageenyi keenya, nageenyi rabbii keessan isin biraa jiraatu. Walumaanuu takkanaa takaa miyyoollee kunoo mana kanaaf illee asumaanuu miyyoonis fayyaan qabu jetti, mucaan kaanis kamaraate. Rabbi haaf yoo kaa isiis waan taate kaa amma kaleellee beektaa, amma kaa hogguu adda ba'anillee naguma qabdii xiqqoo ni laaffatte malee dhalaan tun waa uumaan taatu jeetumaan yaade ani. Subhaanallah jetti, amma kun niin kufee jetti. Amma shanyii kam taate? Natti nafne du'a akkami? Isaas riqu ammati ol godhachuu dandeessu? Mudhiidha, mudhii wannaa adda diigee bar fitinaadha bar mashaqaa, wanti bar mashaqaa waan ni qabdu bar fitinaa wantaati, fitinaa wantaa sodaadha jennaan isin fitinuma kuftanii bar. Duuba akkami amma akka biraa? Haakima, haakima dubii dhaltannee si geessina moo akkami si geessina amma? Sinumaatti himaa humna seenaan kaammaan tana mana kanaas gadi hin baasinaadhaa miyyoo tana. Teete amma kaa kurfaa si dabarsine, kaawwannee si dabarsineef amma as haa ciiftuu hanqa fayyituu achi booda itti beektaa isin amma waa'ee haakimaatiif kanaas hin qaba as duba amma si jabduu jechuudha amma. Akkam si goggodha? Garaan keessan asirra ilaalataa? Garaanis na dhukkuba. Si mura? Amma si dhukkuba jechuudha. Ayyee. Ilmoo garaa qabdaa? Eh? Wallaahi. Amma si jabdu jechuudha. Duuba akkam si godha? Duuba maaliif si godhuu danda'a? Duuba na fiiguu amma harka namaatiin jiraadha. Maaliin dandeessi si godha? Duuba amma haakimaa fi waa'ee haakimaa fi doktora kana amma doktora asuma si yaamnu? Ayyaana hakimu warra haja. Eh? Sitti hamtus deemtunis. Naan deemtuusi. Deemuu dandeessaa ol si qabuume? Eh? Meesiin ol qabaa dhaabu? Eh? Qabuun dandeessu? Mataa kan ol si qabde yoo? Eh? Asii olmaa qabuun dandeessu? Taa'uu hin danda'u. Maal taate? Taa'isuu hin dandeessu jechuudha. Waan akka du'a sitti qaba lagaarillee hin jirtu, maaliin si fuunee si duba akkuma geessuun hin ta'u, haala kanatti asumas si jaamu malee namtichi. Akkuma si goonu maaltu jira? Duba intala mulalaa takka doktora yaamnee tuma finnee walumatti ol aane jechuun qamaree keessa dhufuu hin dandeenye, nama dhukkuba as dhufuu hin dandeenye jechuudha. Eh? Namni akkam taana jee akka taa'uun dhabuu jaan kaayitii duuba akkam akka taatu kamtu jira akka biraa nu moobsuudha. Duuba sanyii tiyya. Yaa sagaleen teessee akkuma laafatti baruma kana qabeen si keessa argite moo? Duuba akkamiree amma namni akkam taana jee akka taa'uun dhabuu tana beektaa asumatti hime. Rakkatan malee bal'oottis hin baane. Amri rabbi akka feete qabdi. Inni duraan isarraa si fide, duuba amma akkami gama fuulduratti akkami amma isaa walis si deebisna moo akkanumatti jiraatta moo ni baafatta moo isa moo mucaa wanta gurbaan kun eessa si duraan aanummaan kunu? Nan beeku. Namatti na fide. Akkam godhi jetti si fide? Namaan isin fudhatee isa bira na kaayyate. Isa bira na kaayyatee? Wayi dhalaan manaa isaati? Isuma sanatti yaama. Isa kam? Mucaa kam moo? Mucaas na kaayisan. Natti yaama. Sannatti yaamaadha. San bara ammas wanti wal balleessitee jirtee ijaafni wal diigee jira, amma sana waan isanii ilma jalumaa dhee ilma isa. Isa akkana na godhe. Isa akkana na godhe. Inni wayii quba qabaatu harka kaayee inni mucaa aan harka wanta godhe. Lakki. Lakki. Sababni isumaati. Warra isaa ta'e too sanyii tiyya baraan si hin barree bar. Ani moo Eh. yaa boo ani warra biyya keetii. Biyya teetii ani waan biyya warra biyya teetii ayi subhanallah. Hayyee Biyya bakka. ati biyya warra eessaati? Ani moo Eh. ani warra. Maal sagalee qabdu warra maali gaa warra eessaati maal eessite badhu gaa. Warra gaara mul'ataati. Gaara mul'ataati. Mul'atuma keenya guddaa kana moo? Laa ilaa. Mul'atuma guddaa taa'u kana moo? Ayyee Warra achiiti. warra achiiti. Ayyee waan bareeda ka'e. Warra ganda kami? Mee akka fuula kanarraa is banadhu dubbadhu mee fuula kanarraa is banaa dubbisaa jenni. Fuula kanarraa is bani mee. Lubbuutiin jira. Lubbuttiin jira. Lubbuu bineentiin jiran akkana nama gooti yoo. Wayi. Eh? Bineentiin jiran akkana lash gootee lafa nama keessi lubbuttiin jira. Eh? Amma jiruun qabdu jechuudha. Duuba amma akkamis akkamis godha akkamis godha. Eh? Akkam si godha akkana na godha achiin na dhukkuba asiin na dhukkuba yookaan bineentiin na dhukkuba yookaan garaa dhukkuba bar bakkuma takka natti ni meerati. Qaama guutuu moo? Ayyee. Ayyaa rabbanaa kiyya duuba. Duuba fitinaa wannaa wanta nan kanneen janiiti khalaas gaa amma mucaan kaan eessarraas fide kaan fodheen itti isa na fideettu. Eh? Bakka dalagaati. Bakkuma dalagaa irraa dhufte jechuudha. Atu koo itti qophooytee dhufte haalolaaf. Eh? Ati maaltu bakka dalagaa irraa as fide nagaa bakka dalagaa keetii teessee yoo shafaxaa keetti sarkifti yoo takkaa fi lama jecha. Siin fuudha jeeti. Dirqiini. Subhaanallah tana biraa tana sumaa jaalatee dhufe. Waa isaa si fide hin jennu. Walii galtanii tuma walii galtanii dhuftanii mire duraan. Eh? Kaasi baay'ee. Ittuma tanaan kaasi haa wanna itti wanna godhe. Itti shakkane. Arabaa. Laa ilaaha illallah. Qabsiisuun isin hin dhimne haa dhaamsuun duuba akkami fitinaa jira kana fidde. Eh? Ati mucaa maa gadi hin dhiisin hogguus maa qabdee ta'e isaan? Mucaa kamii? Kaan ka walitti haftanii walitti haftan kana ka maa qabdee ta'e isheen fitinaa jira kana fidde? Eh? Anaa miti. Isaa duuba ati sanyii sareedhaan taane dawaa isaa saree goonee kun ammoo mucaan kaan maraatee jira. Amma ati yaa mucaa kaan ibsi kana ni onne mucaan kaan gaa'isattuu si fidee Wanti wal bira dabarte amma an bara falma kenna harkaa dhabee wata dhibdee na jiraatu mattu laali. Mee fuula kana irraa si banu kutaa fuula kana irraa si banaa jedhanii. Eh? Haa si laalanii. Eh? Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaa akkanaa jira miti sifata akkasirraa hin banan. Laa haa si laalanii haa si laalanii wal gorsii amiyyuma sanuu. Eh? Maaliin ta'a duuba akkatti teenyu jira amma. Sirrii qullubbii. Furmaata. Furmaanni eessa jira duuba furmaanni bara hidhaa ta'e haa hidhaa ta'e jiru jedhanii. Akkanaa miti. Ati mucaa guyyaa sammaa qabdee ta'e isaaniin jeeqaa oo. Isaan irra didee. Isa akkam isirra didee inni? Eh? Duuba maal fa'aadha yaadde guyyaa sana amma gool irratti haftan san jechuun akka nama tokkootti gool diddan san maal fa'aa yaaddeeti akkamiin ta'a jettee yaadde? Du'e duuti kan laaftu dhufti? Eh? Du'e namaan na jeese jetteeti moo rabbumaan na jeese jettee? Rabbumaan na jeese jettee yaadde jechuudha. Inshaallah rabbi khayrii haa godhu dhiisi gaa ammaan tana gaa amma akkas goonu haakima kanaan si geessineetuma yoo rabbi jedhe inshaallah halaas gaa akkuma maayikil jaaksanitti gaa fuula sirraa jijjiiruu yoo ta'e malee amma fuula kana qabattee biyya keessa yoo kan hin deema jette dubbiin dubbii biraati gaa waan dandeeyaa deeme. Akkasuma ta'uu wayya. Duuba ammaan tana gurbaa walitti deemu kunis haadha manaa qaba. Ammas fi isin hagama fuuldura waliin jiraachuu ni dandeessanii. Eh? Homa si fide moo? Kalaas kan si fide ta'uu rakkoo qabdu yoo fagoo jiraa miti nu asiin ilaala. Akkasitti kan warra ooltanii afichoo rakkoon takka hin jirtu inshallah rabbi khayrii haa godhuuti. Eh? Amma duuba amma dheengadda dabu qo'atan kanaan dandeessee ammas kaan. Eh? Bakkuma keetti na deebisu. Bakka dalagaa immoo dalagaa deebitaa. Bar bakki dalagaa keetii badee jira akkana nama nuti viidiyoo isaa hunda itti erganitti kun achitti guyyaan achi deemtu kana deemee namumaa feenu jedhan jedhaneera. Eeggadda mucaan achi dalagaa si geesse namaa.